akkana jara tokofaratii dubii kana erga dubatee bode eenyu dubii kana erga dubatee bode Eyusus kiristos gara waqaatiitti ol ilale eessatti ol ilale gara waqaatti ol ilale gobas eessa jira yeroo Eyusus kiristos gara waqaatti ol ilaalu jiru kana Eyusus biyya lafaa jira moo waaqarra jira biyya Naazreet lafarra jira gobas nama waaqayyo eebbifame gorte gara waqaatiitti ilale yaa abbaa yarichi ga'eera eenyuun lafarra taa'ees waaqarratti yaa abbaa yarichi ga'eera eenyuun jechu jira Eyusus kiristos Abbas guddisi mee Ustaz Ahmad guddisi jecha jiru ana qaata guddadde indulloomnu linga naafi bashiris wal mabratenya maal indulloomnu barbaanno okay Yana apostol lakkosa tokko barreessa o kanatu sinee kenna maal ummanni echun waanis barreessimenu amma qofa kannete ati shiran daleenu mana kanattiisi kalees akkas nu godhan la injenne Ana fi bashiri fille modetara kanna yokan isinirra yaana kenna maqaan keetu kenna da waanu kan eshi sagaleen video len injira tole nu guddisa mi aan argu apostol kun argutti injiru seya uffata gurraacha gurraacha baasa akas nama ekas isalle ol baasa yo dandaysan video bay ana fi ati dura namni biya lafarra wongel wala labe ana fi ati abshir arjira jira amma fakkuma naga debisan emas apostol ol debisan wal fo guya qiyama warra mu'mintota isan irratti ol teera jede rumal re biya lafatin godame kom yo mal qiyamatillee akasi okay amma si dubbi sare deebi'ee dhaggeeffadhaa jiran yoo boqonnaan ko si galte galgala kan islaama taata yoo siif hin galle ati hin galte jechuudha asirra dhaggeeffadhu akkana jedha arraana kiristaana si godha yookaan immoo si muslima na taas wali galle yoo ani waan wangeela dubbii Yesuus naan fudhadha dubbii Phaawulos hin fudhadhon wali galle jaalatte fudhattaare Phaawulos barsiisaan kan kee Phaawulos miti barsiisaan kan kee Yesuus dhaggeeffadhu yoo ati dubbii Yesuus fudhatte yoo fudhatte islaama taata anis yoo fudhadhe islaama ta'a dubbii Phaawulos hin lallabnu dubbii Yesuus qofa dhugicha Yesuus lallabna gara wangeelaa deemna waaqayyo akkana jedha dubbii kana erga dubbatee Yesuus gara waaqaatti ol ilaale waaqa jechuun samii jechuun waaqa jechuun as-samaa ila as-samaa nadara ila as-samaa fi as-samaa samii keessa ol ilaale waaqa jechuun akka afaan Oromoo samiidha samii kana gaxaantu kana samii gaxaantu kana waaqayyo jedha malee waaqan jedhamu waaqa gara waaqaatti ol ilaale Yesuus gara waqaatiitti ol ilaaleeti akkana jedhe apostol yaa abba yarichi geera yeroo dubbii kana dubbatu gara ol ilaalee yaa abba yarichi geera jedhe gara lafaati moo gara waqaati ol ilaalee abbaan eessa jira Yesuus eessa jira yeroo kana it's okay amma Yesuus Kristos no okay miti okay no wali galu qabna abbaan iddoo hundumaa jira abba hin jedhu akkas jedhe yaa abba yarichi geera gara waaqaa ol ilaalee yaa abbaa yarichi geera tun jechuun dhaggeeffadhu ka abbaan olis jira isa keessas jira isa wajjinis jira iddoo hundumaa jira waaqayyo jiru ragaan si kan akka waaqayyoon iddoo hunda hin jirre waaqarra jiru Luqaas keessatti yeroo kadhannaa barsiisu Yesuus Kiristos yaa abbaa keenya yaa isa waaqarra jirtu cubbuu keenya nuuf dhiisi soora arraa fi boru nu kan jedha waaqayyoon eessarra jira jedha Yesuus isalle taanaani basamaayat Amaarifaa sin gaafanne afaan Oromoo hin beeku Amaarifaan apostol Luqaas kudha takka lakko waa'ee kadhannaa barsiisa keessatti Yesuus Kiristos yaa abbaa keenya yaa isa waaqarra jiru soora arraa fi boru cubbuu keenya irra daddarbaa keenya irra nu darbi jedha kadhadhaa jedhe waaqayyo isarra jiru kadhadhaa jedhe akkas jechuun isa olaantummaa jechuudha malee Yesuus Kiristos waaqayyoon abbaan waaqarra jira jedhe moo lafarra jira jedhe waaqarra jira jechuun isa olaanaan isa ta'uusaa agarsiisa jechuun gurba hiikoo keeti kun Yesuus Kiristos hin jenne akkas yeroo kadhattan yaa abbaa keenya yaa isa waaqarra jirtu jedhe moo yaa abbaa keenya isa iddoo hunda jirtu jedha kadhadhaa jedhe yaa abbaa keenya isa waaqarra jirtu jechuun yaa isa waan hundumaarra caaltu jechuudha ansan sin gaafanne gurbaa kiyya Yesuus Kiristos yaa abbaa keenya isa waaqarra jirtu jedha jedhe moo yaa abbaa keenya isa iddoo hunda jirtu jedha kadhadhaa jedhe yaa abbaa keenya isa waaqarra jirtu jedhe gobas naa deebiste eebbifamna waaqa harka dhaaf gobas haa cabcubo
Akkasi bakka kanaaf bakka kana deebina waaqayyoon waaqa jira malee iddoo hin jiru garte fessama yeroo hunda Yesus Kristos gara waaqa ol bee osoo waaqayyoon bakka hunda jiraate Yesus gara waaqa ol hin ba'u asuma ta'a biyya lafaa kana keessa Yerusalem keessa hin ba'u laaliga atamma waan amma dubbatte kan ammoo wanni topikii keessa baatee haasaa jirti kana boqonnaa yoo 17 deebi'u jira jechuu hin dandeessu waaqayyo Yesus waaqni waaqarra jira malee bakka hunda jiru fidi Yesus Kristos yoo ati naafidde an kiristaana amma sita Yesus Kristos waaqni bakka hunda jira kan jedhu yoo naafidde kiristaana sita fidu dandeessa hin cufadha wangeela kee kuno fidi amma keessa jira jedheera ragaa siin kenna waan siin jedhe dhaggeeffadhu ansa siin gaafa afaan Oromoo do you understand afaan Oromoo or not sigala mo singalu sirritti Yesus Kristos waaqni bakka hunda jira jedhe ni jira Eyusus Kristos no ya akka dhiiraatittiin akka apostolitiin sitti haasa'u jira Yesus Kristos yeroo barsiisu waaqni waaqarra jira jedhee barsiise moo waaqni bakka hunda jira jedhee barsiise ragaan akan amma kiristaana sitaa Hoggu barsiise maa waaqarra jira okay afaan Oromoo ni dhageessamoon dhageessu si deebisee bar yaa isa waaqarra jiru gobas kanaafuu hin jenne Yesus waaqni bakka hunda jira hin jenne bira kooti garuu ana keessa garuu kan gara dhiifadhu ana keessa illee waaqayyoon jira se keessa illee jira bakka hunda jira hin jedhin si keessa maan jiru ana keessa maa jira fidi ragaa akkana keessa hin jirre kuno ragaa sin kenna si keessa hin jiru ana keessa garuu jira si keessa ati waaqa guutu nama guutuudha dhaggeeffadhu si keessa hin jiru maaliif akka okay ante fitsum amlaak no ani ilma waaqayyoodha waaqayyoon ansan sin hin jenne Yesus keessa waaqayyoon ni jira Yesus waaqa guutu nama guutu itti himat waaqayyoon apostol keessa ni jira ati apostol nama guutus waaqa guutusi ejadi waaqayyo hafuura isaatiin ana keessa jira Yesus Kristos okay garuu guutummaa guututu jira Yesus ati waaqayyoon si keessa ni jiraami hafuura isaatiin ana keessa jira hafuura isaatiin hafuuran qabdu ati hafuurri waaqayyoon keessa hin jiru an hafuura namaatu hin taane hafuura namaa maatu hafuurri waaqayyoon keessa hin jiru hin sin jedhen anyway birakote woma hunda ragaan qabdu okay birakote kana mata dure kiyamiti amma Yesus itti humna video be suuta tasgabboyna son lallabe wangela inga qabatu murra okay amma Yohannis okay kana fita kuna torba fita akka Yesus waaqan ta'in dubbi kana erga dubbate Yesus gara waaqaatti ilale yaa abbaa yarichi geera waaqayyoon ragaasii kanneen jira Luqaas keessa akka waaqayyoon waaqarra jiru yaa abbaa yarichi gee abba dubbachuu jira yarichi geera ilma kee ulfina akkasiif kennuuf gara keetitti ol fudhadhu eessatti ol fudhadhu jedheen ol fudhadhu gobas kanaafu waaqayyo abbaan ol jiraami ol jira waan hundumaa ol jira gobas thank you walii galle amen kanumaan si jedhe ol jira Yesus waaqayyo abbatti haasa'u jira ol fudhadhu jedheen sadaffa akkumati foon qabeessa hundumarratti aaboo isaaf kennite eenyutu aaboo isaaf kenne Yesusiif akkuma ati eenyu kanneef hunduma irratti aaboo isaaf kennite abbaatu eenyu kanneef gobas abba waan qabu kanneef moo waan hin qabne kanneef waan qabu kenna malee waan qabu kannaa eega eenyutu aaboo kanneef Yesusiif abbaatu kenneef sin jedhee bar gobas abbaafoo eenyu kanneef aaboo abbaan waan hundumaa irra caala kan isaaf kennu kan gobas Yesus hin fudhate abbaan hin kannaami yes gobas hayyee itti fu oolan itti deemu jira uma waa takka walii galu jira kan ijoon kiyya waaqayyoon tokkichi san akka abbaa qofatee kanatti Yesus akkan ta'in kanan walii galu deemu gubbarra waan isi dubbiseef inni immoo warra ati isaaf kennite hundumaaf jireenya bara bara haa kennuuf eenyutu akka jireenya bara bara kennuuf itti kenne abba gobas kanaafuu Yesus waan takkan qabu jechuu waan namaatiin deemu jira jechuu waan abbaatiin gobas hayyee hundumtuu kan saati kan saa hundumtuu kan abbo waan feeta jedhe uma anuu kan waaqayyooti waan takka waaqayyoonis kiyya anis kan isaati waan kan saati waan takka umaatu kana waliin dinne sadaffa ammaga sadaffa dhaggeeffadhu bakka tana qacello listen carefully akkana jedha si waaqayyo eenyu si waaqayyo jechuu jira Yesus si waaqayyo abbaa isaatti dubbachaa jira gobas abbaan isaa waaqama waaqaa miti waaqayyoon gobas si waaqayyo isa tokkicha eenyu waaqayyoon tokkichi isa dhugaa eenyu waaqayyoon tokkichi eenyu
Abbaa Yesus Kiristoos. Goobas waaqayyoon tokkichi abbaa qofa. Goobas akkasuma itti fufna. Isa dhugaadha eenyu